Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Addunyaa kana keessa sagantaan moototiin addunyaa itti wal geessu, kan mallaqni addunyaa itti dhangala'ee, miidiyaawwan gurguddaan addunyaa kanaa itti bobba'ee, istaadiyeemii akka qoriitti walitti cufamu keessatti qophaa'ee, mallaqni doolaaraa fi yuuroodhaan irratti dhangala'ee, addunyaan hafarsitee, walii labsitee, dhaamtee, wal waamtee, lafa guuttee ol sagantaa waa'ee ilma Nabi Muhammad sagantaan caalu ardii kanarra hin jiru. وجئت اليوم لأتكلم عن أحب إنسان إلى قلبي وأغلى إنسان على وجه الأرض. ما جئت اليوم لأتكلم عن عالم أو مشهور أو داعية أو إمام. Nama beekamaa ardii tana keessatti Feesbuukaa fi bakka adda addaatti hafarsanii miti kan irraa dubbachuu deemu. Aalima jaarraa wahii keessa yookiin ardii tana keessa ganda wahiitti argamee addunyaan irra tarterraa dubbachuun deemu. Hayyuu guddicha ardii kanaa waggaa 1495 dura dhalate. Waggaa 1443 dura hijiraa bahe. Nama osoo lubbuun jiru samii torba qaxxaamure. Geejjiba ambiyootaa meeshaa teknooloojiin addunyaa biran gahin, buraaqii har'a xayyaarri isii fakkaatu yaabbatee, fa'ardafa Jibriil, Jibriiliin duubaa yaabbachiise. Sarayta leylan min haramin leylan ilaa haramin kamaa sara albadru fi daajin min adh-dhulami وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. صلى عليه ربي وسلما ما استقبلت أودية غيث السماء. صلوا عليه. Sa'aatii deeme wajjin taarika of duuba gara gallee yoo laallu ni baay'ataa, ni bal'ataa. Nama gaafa hanga inni duniyaa gubbaa jirullee isa biraan hafin, qaama lamaan san foon gabaabduu malee ka humaa jidduun jirre, qalbiin isaanii qalbii takka ta jasada lama keessa qubatte, ka erga duniyarraa deemellee qabriileen adda baasuu diddee yoo biyyee muraasa tahe malee humaa jidduun jirre, Abaa Bakr irraa dubbachuu barbaada. Abu Bakr Siddiiq Umar ibn al-Khattaab wajjin فهما كالشمس والقمر وكالعين في البصر. خرجت أنا وعمر، خرجنا مع رسول الله، خرج رسول الله أبو بكر وعمر. تاريخنا كانت هاسع. Mata dureen kiyya الروض الندي في حب النبي، وإجالة رسول ربي، صحابة رسول ربي تيقبا دبتا. Seenaa isaa keessaa qabxii takka qofa dubbadhee sagantaa kiyya addaan kuta. Gaafa ardiin itti dhiphattee rasuula rabbii kophaa isaanii ardii kanatti gadi bahan, gaafa Shi'bi Abii Xaalib keessa marfamanii bulii 30 waan Bilaal ibnu Rabaah bobaa jala dhoysee fiduuf malee bulii 30 waan nyaatan dhaban. Rakkatanii cinqamanii nama naa tumsu barbaada jedhanii Banii Caamir bin Sa'sa'aa dhaqan. Yeroo achi dhaqan ummanni simatee, islaamummaa irraa fudhatee, si wajjin dhaabbanna, si duuka dhumna jedhanii ni rasuula rabbiitti waadaa galan. Mujrimni tokko dhufee ol seenee akkuma Nabi Muhammadii fi ummata isaa ka qeebale kana arge, wallaahi jedhe. Namtichi kun ka ganda isaatuu balleesse dhufee asitti illee ilmaan teessan, seenaa fi aadaa duudhaa teessan isin balleessaa jira. Ka'ii bahi asi jedhee Rasuula Rabbiiti. Ummata kiyyaaf dhabe malee morma sirraa kutee lafarra si gangalcha jedhee Nabi Muhammadiin. Rasuulli Rabbii nama isaanii tumsuun qabanii mataa gadi qabataniituma ka'anii gaala gubbaa bahan. Wayita isaan gaala gubbaa ol bahan, yoo isaan xiqqo achi siqan, gaala duubarraan tuqee dammaysee, gaalli dammaqee Nabi Muhammadin lafaan dhahe. فسقط النبي على بطنه صلوات ربي وسلامه عليه. Rasuulli Rabbii garaa irra lafa dhahan. Gaalli meetirii 2 fi qixxeedha. Meetirii 2 qixxee sanirraa rifannoota wajjin lafa dhahan Nabi Muhammad. Achitti illee ardin itti dukkanoofte. Gara Xaa'ifin dhaqan. Saffii lama hiriiranii dhakaan simatan Rasuula Rabbii. Isaan na haa tumsaniif dhaqan, garuu hin tuman. Miilatu dhiige. Mataa isaanii keessaa miila isaanii irraa dhiigatu cophe. Dacheen itti dukkanooftee gara Makkaa deebi'an. Yeroo Makka deebi'anillee warri Makkaa qeebaluu dide, hin seentu Makkaan jedhanii, nama wahiitu ofirratti fudhatee Nabi Muhammadiin seense Makkaan. Osoo miilli isaanii hin fayyin gaaf tokko mana Ummu Haani rafa Rasuulli Rabbi. Miilli isaanii madaa qabdi. Halkan barakaa, halkan ajaa'ibaa tokko osoo isaan rafan manni Ummu Haane koorniisiin gubbarraan cabe. Koorniisiin gubbarraan buqqa'ee fanazala Jibriil, Jibriil bu'e. Gadi bu'ee, yaa akhi, osoo namni tokko sitti dhufee viizaa internaashinaala addunyaa keessaan bakka feete ejjattu sii kenne, yookiin affeerraa Ameerika irraa namni sii godhe koottu siin jedhe, hagam mirqaanta? Garuu Nabi Muhammadiin affeerraan arsh irraa sii godhame, edana samii baataa ka'i jedheen Jibriil Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Duraan aayaan samii irraa gabbuuti, har'a aayaan ardi irraa gara samii ol baati. Bahuu deemte. Duraan raajii samii irraa dhufa, har'a raajiin ardi irraa gara samii ol dhufuufi. Rasuulli Rabbii ka'anii buraaqii irra bahuuf wayta jedhan buraaqiin jalaa dammayxe. Shamus buraaqiin dammaqee jennaan Jibriil buraaqii waan jedheen, ataf'alu haadha bi Muhammad, Muhammadin biratti akkana godhattaa jedheen. Namni ardii kanarraa haga Muhammad ulfaatu kabajamu si yaabbateen beeku bar jedhe. Yoo inni akkana jedhe buraaqiin dayfee dayfa gadi naqe jedha Rasuula Rabbii ta'uu barraa. فركب صلى الله عليه وسلم واتجه إلى بيت المقدس، أرض الشرف، أرض الكرامة والعزة، إلى فلسطين، إلى غزة. Gara Gazaa qajeela Rasuula Rabbii صلى الله عليه وسلم. Halkan san deemaa ambiyoota hundaan salaatanii samii tokkoffaa wayta koran samaawaanni warri samii keessa jiru guutuun qeebalee, samii lammaffaa keessattis malaa'ikaan qeebalee, haga samii torba qaxxaamuru gahe. Gaafa gad deebi'anii booda firaashni manni Ummu Haanii hin qabbanoofne. Raajii ajaa'ibaa kan kalimaata daqiiqaa tana keessa dubbadheen xumurree bira dabranii galan Nabi Muhammad. Boodarran bayan. Erga rakkatanii dacheen itti cufamte, ardiin itti qollofamtee, garuu samiin banaa jirti Nabi Muhammadiif. Yeroo isaan hijiraadhaaf bahan jedhe gaaf tokko Abaa Bakr Aishaa waan jettu, mana keessa teenne jette lafa oo'aa. Yeroo namni marti oo'a summii waan akka bofaatii fi qaajibbuu buutii malee yeroo san wanni tokko hin socho'an. Rasuulli Rabbi yeroo kana keessa deemaa dhufan jedhe. Dhufaniitiin mana ol seenan. Aishaan Asmaa'an faati qaawwa keessaan laalti. Huccuu haguugatanii dhufan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dhufan aabbichoo jetteen Asma'a. Maal ta'a Nabi Muhammad? Takkaa umrii isaanii keessatti sa'aa kana dhufanii hin beekani. Maaltu Nabi Muhammadin mudate jedhe Abaa Bakr. Rasuulli Rabbi ol seenanii, yaa Abaa Bakr, akhrij man indak. Nama mana kana jiru baasi jedheen Rasuulli Rabbi. Iccitii si himuu deema. Yaa Rasuul Allah, innamaa hum ahluk. Maatima keeti malee wanni haaraan hin jiru, dubbadhu, homaa rakkoo hin qabu jedheen. Jennaan Rasuulli Rabbi, yaa Abaa Bakr, qad udhina lii bilhijra. Biyya tiyya Makkaan gadi dhiisu, Madiinatti godaanuu Rabbi na hayyame jedhaniin. Yoo isaan akkana jedhan Abaa Bakr way nagatanii deemanii jechaa keessa muddamee cinqamee garaan isaa rifatee, as-suhbaa yaa Rasuulallah, as-suhbaa. Si wajjin ofitti na qabi. Waliin deemnaa wanni fedhe na mudatullee. Ofitti na qabi yaa Rasuulallah. Imala taarika seenaa qabu kana keessa nan hambisin. As-suhbaa yaa Nabiyyallah. Jedha Abaa Bakr Siddiiq. Na'am yaa Abaa Bakr. Hayyee jedha Rasuuli Rabbi. Yoo isaan akkana jedhan fabaka Abuu Bakr. Abuu Bakriin boohe jette Aayishaan. Wallaahi nama tokko jiruu tiyya keessa nama gammachurraa boohu Abuu Bakriin malee hin garre jette. Gaala lama qopheessee booda bahan. Karaa kanatti raajii an himuu deemutu jira. Osoo deeman lafti ibiddi kun isaan qaama isaan gubee sayyida uumaa Rabbii ta'uu wajjin huccuu ofii baadhatee bahe Nabi Muhammad Makkarraa. Kallattii jijjiiree silaa Madiinaan garana yoo taatu Nabi Muhammad garana qajeelan. Faallaa istiraateejii godaansa Nabi Muhammad kallattii jijjiiran nagaaf rahman irra haa jiraatu. Gaara Thawrii kiiloomeetirii 5 Makka irraa gara duubarraan jira. Lafa ol ka'aa wayiitti gubbarra goda xiqqoo takka jirti. Garas deemuuf osoo deemnu aduun nu gubde jedhe Abaa Bakr. Rasuula asumatti dhiisee gaaddisa barbaadaaf jedhee socho'e jedhe badhee keessa. Osoo deemutti jiru dhakaa guddaa tokko ka jalli isaa gaaddisa qabu arge jedhe. Nabi Muhammad as haa rafan xiqqoo boqannaa haa godhan jedhee isaan yaame jedhe. Huccuu ofirraa qabu fuudhee lafa afee Nabi Muhammad akkuma ciisaniin rafan jedhe. Gurzaa qaban Rasuul Rabbi eedallee hirriba hin qaban nagaaf rahman irra haa jiraatu. Yoo isaan rafan haga Nabi Muhammad rafanii hirribaa ka'anii aanan isaanii soqa jedhee bahe jedhe gaara keessa. Re'ee nama waa elmu wahii gaara gubbaa osoo deemu namticha re'ee tiksu tokko dhufe jedhe. Mallaqa sii kafalaa naa elmitaa jedhee rakkoon qabu naan jedhe. Meeshaa kiyya fuudhee yoo itti kennu wayita inni elmuu eegalu dura qoyna elminii jedhee. Gur'uura irraa awwaara dhadhahi jedhee wayita elmamu gur'uu san irraa awwaarri aananin makamee Nabi Muhammadii na jalaa miidha. Aba Bakr Siddiiq. Dhadhahi jedheen gur'urraa awwaara irraa dhadhahee ba'ada sanii aanan qabadhee dhufe jedhe. Yoo an dhufu Nabi Muhammad rafaa jiran jedhe. Haga isaan hirribaa ka'anii eegeeti yoo isaan hirribaa ka'an fuudhee itti kenne jedhe. An beela qaba dheebuu qaba jedha Abaa Bakr. Garuu Rasuulli Rabbii narraa fuudhanii dhugan jedhe. Ani immoo Nabi Muhammadiin fuula keessa laala jedhe. Fashariba an-nabiyyu hatta irtawaytu. Allahu akbar. Fashariba an-nabiyyu hatta irtawaytu. Nabi Muhammad dhuganii dhuganii wayita aanan garaa isaanii keessa gadi seenu. Ani immoo osoo beela qabu dheebuu qabu dhugaatii isaan dhuganii quufanirraa quufe jedhe osoo aanan afaanitti hin qabatin Abaa Bakr. Yaa lahu min hubbin. Yaa lahu min sharaf. Jaalala hagana gahu. Hin seenanii boodarra ka'anii wayita deemsaaf gara godaa deeman isin ajaa'iba Ibnu Hajar wayita dubbatu Abaa Bakr gizee tokko dura bahee nama ofirraa lallaala jedhan wayita tokko duuba deebi'a maa akkana godhattan tasgabbooftu yaa Abaa Bakri jedhee Rasuulli. Yaa Rasuulallah yoo bitaa waa si dhufan duraan sitti dhufan bitaa mirgaa waa sitti dhufan osoo sin dhaqqabne duraan dhabama haa ta'u jedheen fidaaka yaa Rasuulallah. Boodarra wayita goda seenuuf ka'an afachu mee na eegi jedheen. Natu dura seenaa yoo waa jiraatan anumaan haa jalqabu malee isin hin tuqini jedhee Rasuula Rabbiitiin. Ol seenan. Aba Bakr Siddiiq wayita ol seenu gonni balbala lama qaba gara duubaatii fi gara as aanu. Raammoo gargaraa keessaa gadi haxaahee qaawwa xiqqoo takka ta hafte waan cufuun dhabee huccuu ofirraa fuudhee taan cufee qaawwi takka hafte. Qaawwa san miila isaa guddaa kanaan cufeeti ol seenaa homaan jiran yaa Rasuulallah jedhe. Rasuulli akkuma ol seenaniin ammallee gudeeda isaarra mataa kaa'ata yaa Allah. Nama Rabu Nabi Muhammad gudeeda isaarra rafan sallallahu alaihi wasallam. Wayita isaan ciisan akkuma ciisaniin rafan ammallee. Miilli qaawwa cufee achi gara godaatiin jira. Duubarraan as dhufe bofni Abaa Bakriin achiin idde. Danfi qaama isaa keessa fiige. Socho'uuf Nabi Muhammad dirribaa ka'a. Cal'isuuf summiin bofaa qaama isaa waddaa jira. Waan godhu dhabee imimmaan namni guddaan kun imimmaan gad naqe. Wayita imimmaan boqoo isaarra gad dhangala'u Nabi Muhammad irra bubu'ee Rasuula Rabbi hirribaa dammaqse. Maal na jalaa taatanii Rasuuli Rabbi. Hin iddame yaa Rasuulallah nan hafne qaamni jedheen. As qabi mee jedhaniin ogeessa hancufni isaa kiniinii qorsa ardii kanarra jiru caalu Nabi Muhammad. As qabi mee jedhanii itti biifan. Akka waan takkaa waa tokko hin ta'in itti fayye jedhe. Garuu akkasuma ta'uu wajjiin Nabi Muhammad dura duniyarraa deeme Abaa Bakriin dura. Abaa Bakri Siddiiq eega Rasuulli Rabbii duniyarraa deeman Waggaa tokko booda gaaf tokko minbara gubbaa bahe. Minbara irra bahee hin jaalata Rasuula Rabbi. Sami'tu waggaa akkanaa guyyaa akkanaa bakka akkanaa iddoo kanatti Nabi Muhammadiin dhagahe isaanii akkana jedhan jedhe. Yoo kana jedhu achumatti dhaabate jedhan Abaa Bakr imimmaanirraa. Irra deebi'e guyyaa akkanaa waggaa kana bakkuma kanatti habiibii kiyya dhagahe yoo jedhu ammallee addaan kuteedhan haasa'a. Waan inni jedhu osoo inni hin beekin namni hin beekin khuxbaan gaafa sanii nuun galle jedhan imimmaan Abaa Bakr irraa. Osoo boohu osoo waan inni haasa'u nuun galiin khuxbaan dhume jedhan sahabaan. Boodarra gaafa duniyarraa deemuuf ka'u qorratu dhahe Abaa Bakriin. Qorri dhahee sababa qufaatiin du'e. Qufaa osoo qufa'u dhiiga tufe jette Aayishaa wayita dubbattu. Wayita duniyarraa deemuuf ka'u ayyu yoomin haadaa jedhe. Guyyaan har'aa kun maali jarana jedhe ruuhiin keessaa bahu jirti jechuun sakraa keessa jira. Wiixata jedhanii waggaa 63tti du'e Rasuulli. Abaa Bakr illee waggaa 63 du'e. Nabi Muhammad wiixata du'an. Inni illee wiixata du'e. Guyyaan isaan du'an ithnayn thaani ithnayni fil idh humaa fil ghaar. Lamaan raajii qabu raajii guyyaa wiixataa yoo edana har'a du'e edanu mana awwaalaa dafee Nabi Muhammadiin bira gahuu barbaada jedhe Abaa Bakr Siddiq. Dubbii jara sanii yoo kaasan hin fagaata. Imaamu Ahmad rifeensa Rasuula Rabbii wahii dhaqqabanii rifeensi xiqqoon takka bira geette jedhe Zahabiin. Bishaan keessa cuuphanii rifeensa Rasuula Rabbii san irraa bishaan coph achirraa cophu san dhuganii ofitti as qabanii fidaaka abii wa ummi dhan rifeensa Rasuula Rabbii. Imaamu Ahmad bin Hanbal intala takka maqaan isii Sanaa bintu Hasnaa jedhamti. Rasuulli Rabbii fuudhuuf kadhatanii gammachurraa duute jedhe Ibnu Hajar. Rasuulli fuudhaaf kadhatanii Rasuula Rabbiin na kadhate jettee waytuma san mirqaante waytuma san duute jedhan. Gammachurraa duute dhan. Nama Rasuulli Rabbii kadhatanii hin fuudhin keessan ramadamte Sanaa bintu Hasnaa jedhamti. Sa'aatiin salaataa deemu jira. Yoo akkana isin laalu dadhabbii qabdanii dhufaansi keessan dhufaansi har'aa dhufaansa milkiiti. Dhufaansa irra ol aanaa ilma namaa Nabi Muhammadii nassaruuti isaanii tumsuuti. Baga ummata isaanii taatanii osoo ummata isaanii hin tahinii salphanne jaalala isaanii akka namni bishaan dhugutti Rabbi nu haa obaasu. Nama duniyaa gubbatti hawdii sunnaa isaanii dhugee aakirattis hawdii isaanii ka jannataa san dhugu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.